Jechuun Jeeb. Fidi jechi. Busii moo fidi? La la, fidi fidi. Jeeb kansi kansi jechuun. Kaasi. La la la. Kansi. Kansi jechuun xaragii jechuu. Aslii jechuun dhiqi jechuu. Barsiisaarti. يا قلقلة قلقلة. برد سنين. تعال روح قدام السرعة يا بنت سرعة يا انجري هددفت شوي شوي خلاص يوقت دلقان كيف بريداتي كويس شغل انت ما شاء الله والله الخدامة كويس يا لا الخدامة كويس يا ترى تنتم جوبزيد ايشو اكو مثلا يا سنجل والله ازاي زبيدان برتي ديم. Na barsiisi kaati wanni. ايوه، الحين انت خلاص اكل هذا، خلاص خلاص هذه قول. طيب انت خلاص هذه ولا لسه؟ قد هذا؟ Geessi. والله العظيم هذه الى في هذا قهوة صح؟ ايوه، هذا اصلي، سبحان الله. ايوه، هذا انت اكل فيها صح؟ صح ولا لا يا بنت انت؟ هذه إيه اسمي اصل، هذه اصلي. وين هذا الفنجان حق انا؟ هذه اصل، سوي قصير، سوي قصير كويس. ايوه، ما سنجل بيتها. ايوه، برت لا ما شاء الله، الخدامة هذا تفهم تفهم، سرعة سرعة خدامة هذه والله العظيم. قومي سلي. سرعة انت سلي كمان. الخدامة هذا الابيض، الخدام الابيض موجود بعد. انا عندي خدام اسود ابيض، الخدام الاسود الابيض. وعليكم السلام فتي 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 كشتي يا انا موجود والله. الخدامة عندي ما خدامة انا، صح ولا لا يا بنت؟ صح. صح. هي ثلاثة. ايوه، الخدامة عندي انا والله العظيم. ما تشوفون شكلي انا زي مدام يعني الشكلي هم؟ انتم ما تفهموا شكلي هذا زي مدام، صح ولا لا؟ زي مدام انا هذه والله العظيم. الخدامة. وعليكم السلام. حتى شكلي، حتى ملابسي، هذا كل شيء زي مدام والله العظيم. مدام نافي مالين عن نجرنا أما بوذا please وري نجالة قولوها مدام نافي. لا تقولون. قولوها مدام نافي. والله لازم. لا سبحان الله، الخدامة نافي مشكلة والله والله. مدام نافي لا أمتك أشتيها لا أنا الحين كبير أما لا اللي مدام نافي نانجرا شكلي كيتم شكلي خدام ما هي قبل وقاعد بتشوف هذا الشكل الحين مو شكل خدامة. اوكي طيب، ما دام صوتها سوم بيتو كوري صوتها سيتن الكد. شوف شوف والله العظيم مدام نافي warri مدام نافي naan jettanii na waamta. You respect, I love you. Gabaabumatti Amaariffa, Arabiffa, Ingiliffaan أنا أحبكم كثير يا أخواتي يا أخواني يا حبيبوتي، I love you. Isin jaaladha warra kaddaama maatii kaddaama naafi. Subhanallah، زمزم سعيد، سبحان الله، لا يسمع هذا الشيطان في الإذن. خلي الإنسان ما في مشكلة، حتى الشيطان لا يسمع هذا الكلام. يا كلبة أنت تقولين إن مدام الخدامة يعني؟ يا كلبة أنا الخدامة يعني؟ أنا الشغالة يعني يا بنت؟ يا أنا بشكلك يا بنت الحلال مو خدامة والله العظيم والله العظيم. انا ما في خدام يا زمزم، اسم هذا مو زمزم. انت الحين مدام انت تقولك المدام انت تقول خدامه، انا الخدامه ما في. انا ما يكون قول خدامه، الكلام خدامه، الكلام حياتي يا زينب يا رادية يا حياتي، هذا الكلام انا يقوله كده. وش خدامة انتو؟ خدامة خدامة تاكلوا زق والله العظيم. Wayya kiyyuu tiyya naafiyya yoo jettan kana garaa na raastanii bar. Yaa hayaati hayaat sayida. Wayye. وين هذا حياة؟ حياة وين؟ حياة وين jechuun hayaat eessa jira? Jirti salaachuuf jirti. Alatti moo? Inni qatti qaba. هي سوي طق طقة؟ حياتي انت طقيتي؟ عشان كده تعسلين صح؟ انا سليت اسر ولا ما في شيء؟ خلاص يلا مع السلامة. Anillee si jaaladha kiyyuu tiyya. Kiyyuu inda tiyyuu. I love you bareedduu dammatijja. Naaf galatooma hundi keessanuu salaatuu fi magareen nu bira gahee jira. Booda walitti dachaana inshaallah. Albaatee. Sanuma kaawwanni biraa maaltu jira ree? Akkasii bakka nagaa naaf ta'a. Salaata booda walitti dachaana. Keetti jibba kottuu laal. Kobba hime. Ambar nama arrabsuu ni danda'a. የኔ ቆንጆ ወየ አበር ifiyye abarraatettu ina dhageeffadha. Ka isin nama hin arrabsine caalaa isin arrabsuu ni danda'a. Gin narraa hin tolu. Arrabni ayii nafarrirraa hin tolu. Shayxanarraa iyyuu hin tolu. Arrabni ilma namaarraa. An koomantii kiyya caalaatti wallaahi 100% 15% 8 yoo jiraate warri na arrabsu muruun 100% na jaalatan jechuun jiru. Ayidallam anaa miti, rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam badii takka malee namni ni arrabsaa, ni qeeqaa, ni xiqqeessaa maal jedha. Isiniif galee ana ayidallam ana akkasitti maana wanna jechuu jechuu hin danda'u. Kanaafuu ilma namaa si jammar anis ilma namaati, guutuu guutuu miti, hir'ina hedduun qaba. Waan ani dugda kiyya duubatti ofirratti hin argine asinatti argitanii na himuu dandeettanii. Ilma namaa kamiyyuu ta'ee hanqina kan dhabne hin jiru. Hanqina isaa san ittiin arrabsoo osoo hin taane, ittiin qeequu osoo hin taane, hanqina isaa san himanii fi hanqina isaa san akka inni guuttatu godhuudha malee nama arrabsuun faayidaa hin qabdu. Anaafis ta'e nama biraatiifis jechuudha. Nama san arrabsitee wanti ati gootuuf hin jiru, wanti ati dabaltuuf hin jiru. Indoom akka rabbi biratti zambii isaa isa san irraa dhiqxa malee wanta ati isaaf gootu hin jirtu jechuudha. Kanaafuu nama sin arrabsinaa, walii sin arrabsinaa. Akkasi. Walikum Wanni hin jedhin. Wanni sitti dhagahame jira. Ani sirbi kun waan natti dhagahame qaba. Bahee jira. Fi sirba ammas si sossobaare anatu natu si sossobaare ka jedhu sanillee waan natti dhagahame jira. Ati waan sitti dhagahame qabda. Shamarree kooyaa ilmoo qananii kan jedhu sanillee. Innillee hin jira. Sirba sadeen kanarratti wanni inni sitti dhageessise jira. Si mararuuree gaafa inni achi gab fudhaniitiin uummanni wur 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 jedhu sana. Waa'ee safaata safaa hangaasaa maal jedhu? Safaata safannaata ejinii qaba qanaataa jee jedhama. Tokkoffaa amala kiyya laa, tokkoffaa in an wallaahi billa namni du'ee jechuu namni du'ee mucattii maqaa isii hawwaa jedhaniin bar na warri isii dhufee itti himinaan jedhan bar du'ee bar badee garaana du'ee bar hin deemtu bar bakka an seeqataa kolfaa waan jedhuuf waan san dhugaa se'anii haga du'a namaa hafan takka jechuu. Kanaafuu ani yogguu waa himus arallam ka biraa dhiisi, waan biraa dhiisi, atuu ni beekta. Nama tumamaa kolfu argite osoo ati na tumtu ofii ijji na boo'itti ofii anin kolfa, ilkaaniin kolfa, ijaanin boo'a. Kun amala Sabboontuu kiyyaa. Sanyii leenjisoo. Diigaa nama akkanaa kana faa garaa na nyaata. Wallaahi booyaa jira jettee, kunoo ani booyaa jira jettee comment gooti. Wallaahi jetti kunoo ammas, wallaahi soba waan hin taaneef jechaadha. Wallaahi booyaa jira jetti. Nama akkanaa kana faa jira kunoo laa ihee nama bakka akka an dhugaa siin jedha, jireenya namaa jiraata afaan nama na jechisiisa. Nama namni akkanaa kun maaliif hedduu namatti dhaga'ama. Dhugaa na dhaga'ama. Amma comment akkanaa namoota lafarratti maalillee gisee argu Wallaahi billahi anuu booyaa jira. Wallaahi sobinaa kan qalladinaa hin qoosina. Ashaangulliitii hin ergina, maa boottani? Kana hunda waliin dhufeetani, mee isiniin kun waliin dhufeetammu ምንድን ነው adduma nu baasa na dhibee baranaayyuu. Wallahi dhugama booyaa jiran. Hundi keessan booyaa jirtani, wallahi wallahi jedhani jalatti wallahi booyaa jiru. Moo duunee qabrii takka keessa ciciifnee lubbuu keessa hafee qoy hafuuraa baafatanii isin hin jiraa jiran fakkaatanii bar. Wayi. Wallahi billahi jedhan, wallahi waliin anuu booyaa jira, wallahi. Wallahi Rabbi wali isin haa deebisu. Subhaanallah. Uff, yaa wallahi garaan nu gubate, wallahi walitti deebi'a. Garaan na nyaattani, wallahi walitti deebi'a. Dhugaa lubbuu Rabbi walitti isin haa deebisu. Warri hin boo'inaa, maaltu isin boochisa? Jaarsaa jaartiin adda Dagadde amma yaadadde, Fatiyaan si jala hoo jiraatte naqi. Maaliif nu taphattan garuu achi? Maaltu nu boochisa? Dura hin sobdanii. Rabbi isin haa deebisu. Mee dhuguma. Amma ina dhaggeeffadhu. Amma yeroo illee hin deeme jedhi dhaggeeffadhu. Namni Itoophiyaa kun yeroo hin kabaju. Nu ammoo warri Ganama Ameerikaa kun irkoortii yeroo. egaa iyyuu dhugaa isaatiin deeme, ijoollee geggeessuu qaba. Ganama subii inshaallah. Hojiin kee aanchii sii taphachee jiraati. Du'aamu sii godhaarra. Humaallee hin argannu. Warri asumaan dhaamsota akka isinii dhaamaa, warri gara biyya Arabaa gara seeraatiin deemuu barbaaddan, Dubaay, Qaaxar, la Dubaay, Saawudii, Joordaan. Dubaay nama afaan beeku ji'aaf guyyaa 2 yookiin immoo ji'a osoo hin gahinis sun nasiiba isaati, garuu ji'a 2 inuma abadan hin guutu jechuudha. Saawudii immoo warri afaan hin beekne illee ni deema, warri Saawudii ji'a 2. Warri afaan hin beekne fiizaan ka deebi'uuf jechuudha. Kuweet hin banamne, Qaxar illee hin jiru free fiizaa malee. Kanneen sadiin, biyyoota kanneen sadiin deemuu ni dandeettanii jechuudha. Dubaay namni afaan hin beekne illee ni deema, garuu nama afaan beeku irra filatan malee yeroo baay'ee fiizaan jalaa turuu danda'a. Kanaafuu warroonni obboleeyyan keessan of biratti waamuu barbaaddan karaa kiyya dhuftanii keessaan akkana dubbistan isiniin jedha. Na ka biraa immoo dhaamsa obboleeyyummaa an isiniif dhaamu, kaargoo biyyatti hin godhatinaa, waanuma fedhes yoo ta'e kaargoo biyya ergitanii biyyaa fudhan jedhina. Waraqaan nama mana hidhaa ture yookiin nama galee waraqaan namaa kennamu, fakkeenya Saawudii kaawwan hin beeku. Waraqaa namni qabu akkasumatti baafataa, gatii xiqqaa kaffalaa warri jedhameetiin waraqaa isinii kenname sun, waraqaan sun tasobaati, as dhufteetiniin hin hojjettu. Kanaafuu birrii Itoophiyaa 30,000 ol haga 80,000f haga 100,000 warri kaargoo baasee baafataa jiru jira. Kana hunda hin kafalu, meeshaan kiyya kana hin gahu jedhanii meeshaa san achi keessatti dhiisanii warra biraa deemanitu jira jechuudha. Kanaafuu kaargoo godhachuurra Lakkoofsa si gaafataa jiranii lakkoofsa. Wanni tokko maal jedha beektaa? Profile Abubakar kiyya jala seenaa Abubakar jala ka jedhu tokko. Naafi Profile hojiidhaaf kiyya sitti haajamaa, obboleettii tiyya yoo nu wajjin hojjettee sin jechaadha. Profile kiyya gattuqii naa bilbili. Bilbilli kiyya profile kiyya jala jira. TikTok kiyya profile gattuqaa, achi jalatti na argattanii information biyya keessa jirullee, warri deemuu barbaaddanis gara kaargoo kanaanis, keessattuu kaargoo hin ergatina. Uu yaa Rabbii kiyya. Wallaahi isa baasuuf ganama sa'aatii takkatti yoo seente, galgala sa'aatii takkatti halkan achii baata osoo San akkana durillee gadi. akkasuma birriin jira moo hin jiruu qofatti himi, kalas san kaan itti dhiisi. Hin beekani. Ha? Birrii bilaashin jira moo, akkuma jedhan bilaashitti namaa galchan moo birrii kaffalan qaraxa? Birrii yogguu kafaltuu double godhanii sirraa fuudhan. Birrii saniin kafallu jedhee meeshaa ofii nama achi keessa dhiisee jira. 70,000 80 si gaafatan. Okay.